22, 21, 20, 19 kanatti biyyaa baane. Si galee waggaa 5, 25tti waggaa 5, 22tti waggaa 5, waggaa 7, waggaa 8 hojjenne. Deebitee gisee heerumtutti. Hangam kan biyyatti aannan dhugdee, dinnichaa nyaattee, raafuu nyaattee, qixxaa nyaattee nagaan umurii 15tti heerumtee amma nu caalaa daa'ima fakkaatti. Nu kan mana qabnaa, birrii qabnaa, umriin teenya gabaabduu zeeroo zeeroodha. Ijoollee biyya Arabaa gaafa obsanii hin dandeessu lubbuu. Dhugaa Waaqayyo obsitee hin dandeessu. Obboleewwan kee laaltee of laaltu obsitee hin dandeessu. Deemtu nu deemtu nama akka daa'ima waggaa 7 ji'a 7 dhalattee sani. Insilmoo wayii dhalata. Insilmoo gartee macincaree wayii dhalata. Macincaree gaafa wayii dhalata. Akkatti ol ilaalu jechuudha. Akka jireenya keenyaa keessa ilaalu daa'imni dhalattulleen curcur curcurree wayii dhalatte fakkaata. ተነስቷል በዚህ የለም። Kolfaa isin kolfaa. Annarra kolfaa. Abbootii biyya abdii nu kutachiifte. Maara lubbu maala qorre abdiin kutadhe. Lakki lubbu ulfaa miti. Ulfaa miti lakki. Dhuguma bara kolfaa Kiristoosiin hundee dhuguma daa'imti ijoolleen biyya Arabaa deessu amma waggaa meeqa geenyee gallee deenye tuni amma bucuncuree wayiiti akkatti wal ilaalu jechuudha. Cuncuu cuncuu gurraattii wayii waan ta'e hanqina wayii hin qabdi garuu isiin. Gurgurri jirta dhugaa Waaqayyo commentiin keessa nama hojjiisa Waaqa kun uumame. Bishaan akkatti gisee ilaalu bara biroo keessatti giseen taasgabee ilaalu. Mee amma garaa tokko bichee ulfaa'e kun addisiidha. Silaa oguma irratti hin beekin ta'uu qaba. Hudduu nutti qubni harki natti hin jiru bakka inni kuma dhukkuba rakkate. Silaa ijoollee aannan dhugdee guddattee aannaniin manatti biyya Arabaan deemin ulfoofte san mushurroonni kunoo heerumtee sargiin heerumte kan umurii 15 heerumte sun amma nagaa qabdi. Dhugaa Waaqayyo oduu dabaree irratti hin beekin ani maal obboleessi koo fuune moo odoo dabaruma kana jiru bareedduu oduu sobdee hoq jettee oduu manatti dhokattu kanuma olitti guddatu kana argina. Keenya kun waa'ee nurraa fuudhee kogirii nutti haree gaaraa nutti haree amma qeessi kunillee dhukkuba kunillee. Bakki na dhukkubne jiru. Bakki na dhukkubne jiru. Yoo nan ciisu nan aada, yoo nan ka'u nan aada maalaayi? Kanarraa barachuu qabdanii. Dhugaa Waaqayyo. Nu gamte nu gamte. Tuni kan dhalattu kan mataa nama dhukkubsitu wayiitu dhalata. Daa'imti amma dhalattu tuni kan biloonii mataa na hiiktu natti fakkaata. Akkatti gisee ilaala. Dhugaa Waaqayyootu bara. Akkatti amma kichii jettee gisee deessee daa'imti ati deessu illee minciccii wayiiti. Minciccii yaadha nyaatu guddee. Dhugaa Rabbii mee eenyu akkatti gabaa dhiisee si kofalchiisa mee ana malee. Mee dhugaa dubbadhaa. Eenyu mee TG malee kan akkatti fataa isin godhu? Eenyu kan amma ta'e koo isin kofalchiisu ana malee? Waan hanga of ilaaluu danda'uu kee ayizoof naan jetta alaala jette waan keessa jiru natu beeka. Ameen lubbuuti. Si bichaadha beeki dhugaa Waaqayyo ana takkitti dhaba. Gabaa koo dhiisee isin kofalchiisu. Bichaadha. Amma daa'imti nu deessus. Ta'aatu jettu faaqiraa wayii yookiin mataa irra darbaa. Daa'ima hin tanaa jechuudha. Daa'ima ijoolleen arabaa deessu. Daa'ima kun warri turee ta'u kun amma yookiin mataa irra darbaa yookiin luka qaqal'ataa yookiin harka qaqal'ataa mataa hin qabdu. Akkasiin abdii kutattanii matta'an ijji na badde kalaas nan deema bakka nagaan oolaa ishee nagaan bulaa. Kolfaa kolfaa takka. Yookiin lukti akka iskiriiptoo kanaa jette. Ishee akkamiin jedhanii waan jette. Ishee lubbu. Dhuguma bara. Yookiin ergaadhaas hin sarartu. Mataa qulfii wayii xonata. Ijoolleen biyya arabaa turre deemu kun jechuudha. Nagaa kooti lubbee. Maaloo micoon ganama kana biddeena sifan ergaa kolfaan kolfi lubbu. Micayoon ganama kana biddeen sifan kenna birriin qabu siin jeessuun maaloo jiraatte lakkoofsa tokko barreessi geeta. Kan garana nyaate biddeenni kun maaloo gubadheeni lakkoofsi si WhatsAppiin ergitu geetaan. Kolfini. Waan kun ani lubbu ammaa hojii rakkadhee waan hundeesse kana caalaa na rakkifti moo? Maaloo dhugaa rabbii biddeenni meeqaa maaloo lubbuu micoon lakkoofsa tokko barreessi maaloo micoon sun. Isin akkatti qabachuu diddanii warri asirra jirtan kuni. Geetaa micayoo ganama biddeena siifan kenna jennaan ulfaadhu ulfaadhu na jettan takka yaadattanii maaloo geetaan nama rartee maaloo maaloo biddeenni kun waaqa kun qoonqonnaan liqimsitu amma. Maal garatti baattee waan badaa haasawinii dhiisiitii koo kan barbaade naa kennu ayi. Sodaa ishee hin qabu malee. Nama bichaa taatu kan mataa hundaa illee. Ana ishii sobisii miti geetaa. Maa sobdamee Kiristoosin ana garatti hojjette Kiristoosin. Waaqa kun sii miti sobdaatanii. Galatoon giiftii naa kennaa. Mee giiftii naa kennaa geetaa. Namni gisee TikTokii waarratee gabaa gurguratee waarratee geemii taphata. Waa sobdamee. TG የኔ ውድ Wayyemma lakkoofsa koo barreessaa TG wayyemma. Jirtaa damma akkamidha? Nagaa miti? Galata rabbii akkam ajee? Nagaa galata Baga waaqayyo. nagaa taate baga nagaan dhufte. Amiin lubbuuti. Sin jaaladha ishee I love you dhugaa sin jaaladha TG anillee Jordaanii ni jira garuu sin jaaladha bakka yeroo hundumaa sin Akkam ajee? jaaladha. Baay'ee si jaaladha lubbu. Anillee isinan jaaladha isinan yaada isin naa galatoomaa ishee jaalalli keessanuu naaf waan hundaa. Ishi lubbuu jabaadhu ishee ayizosh ayizosh ati koo fakkeenya keenyadha bar jabaadhu. Naa jiraadha. Ishi TG Nagaan beekaa isin adeemsa. Ameen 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 bareedu koo jabaadhu ishee. Qoodisuu naa jiraadha akkallee. Qoodisuu deemsa. Walirraa qabna. Wayyaa obsee. Maaloo keessaa. Miidhaayoo kanama biddeena sifan kenna sin jena na dubbisi maaloo rabbii jedhi. Lakkoofsa sinaa sana sirrii miti. Miskiina dhugaa waaqayyo. Sagagtamii. Geetaan lakkoofsi siin hojjetu siin lakkoofsa naa kana geetaan buusee yoo na WhatsApp na dubbisi jedhu hin hojjetu. Wii saruu. Amma nama rarte geetaan. Deebitee dhuftee si yaalti ta'a. Galtee olii biratti si ilaaltee dhuftee si dubbisti. Jirtamee akkamati? Maal isiin borutti jira galata. Saruu reessa fiddee dhuftee itigi. Maa fiddeen? Itti garaan irra garagalchee. Wayyoo saruu koo dhugaa rabbi garuu baay'ee tokko nama taphachiistaa dhugaa. Nu kofalchiista baay'ee sitti bu'aarraa eebbifamishii jabduu koo waaqa. Ishii bukkee tollee naa jiraadha. Baga dhufte immoo Itoophiyaan akkana goota ganna lakkisteette gaa. Silaaleen kolfaa ture anillee akkasuman ture beektaa yeroo tokko tureeti nan dhufee akkanumatti daddaalachaa eddasii asii dafeen namaanaa warra biyya galee dhufu. Ayi kanaafuu madaamii nama jibbite dhabdee achi dhufan. Ana madaamii maal ma jibbitee jaagsee achi dhufan. Ilaasin hin rakkatte. Qoisa tiiji waan si gaafadha jedhee Gaafadhu. Intini dhabeessaa biyya galuu wadeetinan kiiloo meeqan gashu kan Itoophiyaatii fi kan biyya kanaa garaagarummaa qaba miti. Kan biyya kanaa baay'ee nama xaxuwaayii kan biyya Itoophiyaa bareeda. Itoophiyaa hamma barbaaddee fidatta. Koo kanaaf jaartiin gaafadhuu naan jette beektaa gaafadhee kanaan isinitti himan jedheen. Kanasi 54, 46. 46 naan jette. Kan dabartu 56. 46, 50 dabartu. Kan Itoophiyaa 70 illee fidatte bareeda geetaa. Dhugaa maaloo nama na qunnamsiisuu dandeessati. Kan maalii? An baqqeen argee iyyuu beektaa ani intini jedhee isa tanaasaa jedhee tanan achirraan kara baqqee mucaa bishooftu. Tikkeetti barbaaddee? Ee karaa isaaniitirraan akka naa kuttuun barbaade kaa jaartin intini wajjin kiiloo Namni dhuma. akkasii kan anaa bite obboleessa kiyyaa gisee lama naa murtee anaa naaf murtee namni akkasii kan naa kootu. Ishi saruu kiyya dhugaa waaqayyo naaf eebbifame haadha koo beektaa Itoophiyaa na murachuuf nooyaa lubbu hooyyee. amma diraamni waddadee tikkeetti murachuu yoo barbaade Itoophiyaa malee asiin murin kan asii baay'ee guddiidha.